Ana waan jedhi mee boroko. Ani baay'ee jaaladha. Inni garuu yeroo naaf hin kennu. Dhiisuun natti ulfaate. Afaanin sin jaaladha naan jedha. Garuu yeroo naaf hin qabu. Maal godhu jette obboleettiin teenatu. Ila namoonni yeroo jalqaba si argachuuf deeman aarsaa hedduu kafalan. Sa'aatii hedduu deemanii lukalleensitti dhufuu danda'an. Yeroo sanitti ta'uufii si godhachuuf yeroo hedduu sa'aatii ofii gubanii silkiidhaan wajjin haasa'uu danda'an. Gaafa kan ofii si godhatan gaafa tiyyaan si beekan wanni sun hunduu hanqataa deema. Maaf beeytaa hamma duraan deeman saniin deeman hamma duraan bilbilan saniin bilbilan. Akka ilaalcha kootiitti wanni tiyya jedhamu wayiitti dhaga'ama. Ana malee wanni jedhamu wayiitti dhaga'ama. Si abdatan. Eega si abdatanii booda akka duraanii sanis wajjin haasa'uu dhabuu danda'a. Ati immoo akkuma duraan yeroo jalqaba yookaan ati lafa jiraattu nama harkaa si fudhatanuu akkasumatti yeroo naa kennan jettee yookaan yaaddu taate dhugongora. Jaarsaaf jaartii yookiin immoo jaarsaaf jaartii jaalallee yoo jedhan ta'u waan ta'eef gara amantiidha. Jaarsaaf jaartiin eega ta'u walii wal godhatanii haasawni duraan yeroo awwaala haasamu sun hundi ni dhiifama. Kan isaan haasa'anii waa'ee jireenya ofii, waa'ee guddina ofii sunuu daqiiqaa 10-15. Ati kan dur barte san haasaa dheeraa deemsa inni si deemu karameellaa inni si bitu shankoora inni si bitu waan adda addaa kennaa adda addaa yoo irraa barte amma inni ofittummaa wayiitutti dhaga'ama. Garuu immoo si jibba jechuu miti. Ofii si godhachuu irraa kan ka'e malee si jibbee yookiin immoo yeroo si kennuu dhaba jedhe hin yaadu. Kana immoo shakkii qofaan osoo hin ta'in yaa jaako wanta duraan na barsiifte sammaanatti ifte jedhiiti jaalala kee yeroo inni firii ta'etti yeroo waliin kolfitanitti gaafadhu amansiisi kan yeroo naan kennu jettee wanni dhiiftuuf hin qabdu jedhee yaada akka kiyyaatti. Annaa isinitti haa tolu. Namoonni immoo koomentiidhaan yaada na caala qabdan yaada gaarii barreessaa fi akkasumas tajaajiloota adda addaa namoonni na biraa barbaadan kaargoo taaskii waan kamuu gara biyyaa erguu feenaan heeloonaan jedha. Lakkoofsi bilbilaa 564552 eessallee jiraannan ni dhufna. Raasal Keemaa Ummalqooyeen Ajjimaan Dubaay Abu Dhabii Al'iin heeloo jedha. Taaskistaana waan kamuu nu biraan dhabdan. Assalaamu alaikum.